Mixaaxisiin affeelaa hiraata hiyyeessaa, qoraan hin barbaadu qaraanuu ni bilcheessaa. Golgolaaf jettee yoom galtee raftee, baraaf jettee yoom nurraa haftee, lammummaa biyya biraa ofirraa deebiftee, biyya keetirra wareegamuu kan murteeffattee, gaafa biyya galtuu rabbii keef saba kee abdattee, biyya ormaatirraa Oromiyaa galtee. Haa ta'uu garuu namni ati aangotti baafte shira garagaraadhaan mana hidhaa si galchee, lammii kee bineensa nyaachisee, kaanis biyyarraa baasee, qeerroo gidiraadhaan mana hidhaatti adamsee. Waggaa tokkoof walakkaa mana hidhaa turtee har'a nuuf baate, rabbiif galanni haa ga'u hamdiin yaa rabbi galanni keetii. Obomboleettiin qushaashaan deemti, akka baala mukaa oliif gammaan raafti. Obomboleettiin hojii shayxaanaa, yaa qomoo koo numaa walitti aana, yaa qomoo koo numaa walitti aana. Fardi saggaara tolaa siif dhufa galgalaa, leenci daggala galaa, ooffadhu harroota kee gadi yaasin hoolaa, ooffadhu harroota kee gadi yaasin hoolaa. Madaa garaa keessaa eenyuyyuu siif hin argu, itti himattu malee hubadhu yaa lammii, akki har'aa hin ta'u akka kalee. Hubadhu yaa lammii, akki har'aa hin ta'u akka kalee. Uleen haroreessaa hin cabxuu ni micciiramti, gantuun gantumaa yoomiyyuu si ganti. Eeggadhu yaa qeerroo hin siqinitti, namni ija takkaa hin taphatu cirachaani. Haa jabeeffannu nuuf ija Johaar Mahammad, Baqalaa Garbaa, Shabshabdiinxaa, Hamzaa Booranaati. Tokko haa taanu, tokkummaan humnaa hubannee namooti. Jaalalaaf kabajaa saba keetiif qabda yaa Johaar Mahammad. Galanni kee hin dhumu yoomiyyuu, si abdannaa na qofaa minamuyyuu. Kan aangoo qabu aangoo isaaf je'ee kan si balaaleeffatu, gariin ammoo aangoo argachuudhaaf kaanitti kan fakkaatu. Keessoo isaa ni beeka inni ifi wallaalu, garuu osoo beeknee Oromiyaaf Oromoo Itoophiyaan kan malu Johaar Mahammad ta'uu ni beeka namuu. Mee haa imaluu namuu karaa hayyicha keenya, hayyicha Oromoo qofaa miti, hayyuu gaanfa Afrikaa akka tahe namuu ni beenya. Jaalalaaf kabajaa Johaar Mahammad akkamiin ibsinaa? Osuma beeknuu ofiif wal nyaannaa, alagaaf wallaannee of tuffachiifnee. Nuti Oromoon ni sodaatamna, garuu akkuma sodaatamnu san tuffatamna. Sababni isaatiis ofiif diinaaf wallaannaa, haadhiif nu garuu nu baasu karaan kun agarree durillee beeku baanu amma ni beekna. Qoricha siyaasaa mana hidhaatti adamsanii, siyaasa afaan wallaalanii, dhiiga dhangalaasanii. Dhiigni ilmaan namaa baay'ee lola'ee, har'a garuu qorichisaa mana hidhaa bahee guyyaa isaa gahee. Har'a garuu qorichi dhukkubaa mana hidhaa bahee har'a guyyaa isaa gahee. Hayyummaa qofaa miti karoorri isaatii, Oromoo tokkoomsee ce'uudhaaf gaanfaa Afrikaatti. Nuuf hin galu garuu siyaasni baranaati, siyaasni ibiddaa yoon beeyne ifiin guddaa. Mee eenyu qoomatta addaan baaftee beeyta? Waan addaan baaftee hin beeyneef maaliif of miitaa? Girrisaa jettee ofiin of waamtaa, maqaa alagaan siif maxxansitee ofin moggaaftaa. Oromummaan kee maaliif sirraa mulqama? Oromummaan kee maaliif sirraa mulqama? Kan taappellaa moggaasaniif Oromoof dhimmamaa. Oromummaa keetiin of waamuun hammanumaa. Oromoo himattee Oromoomaaf gantaa, Oromoo himattee Oromoomaaf nyaattaa. Daandii irra qaxxaamurtee sanis dagattee
namni kaayoo qabu kaayoo isaa dho'ifatee kaayoo isaa galmaan ga'uuf baay'een tattaafatee garaan isaa madaa arrabni isaa badaa eeggatee iccitii kaanitti fakkaataa eenyu wajjin akka jiru sammuu isaa hubataa gariin ammoo gabbaheetii nama afaaniin dubbatu tuttuqee koobataa gariin ammoo callisee daawwataa beekee hubataa wallaalaan hundaa'uu fudhataa gariin ammoo dhugee dudubbataa arra ammoo Jawaar hidhaaboon kuni nuuf furmaataa kana ammoo kan itti aanu maali laata? Horaa bulaa deebanaa.